numa maallaquma makana laale sheekoti manzaraatan akkas godhanii bar manuma maallaqa kana fuudhanii kun sheekha Allahu akbar koofi makana godhu albaati fi qabuun danda'u sheekotiin akkanuma godhatti abuna saayiroos lat godhanii tuma hoggi nuti jala hiriirree muslimaa fi kiristaana waliin qoonnu mirga keessan isinii falmina jennee hoggi jala kaan saayiroos galgala fuudhanii tuma maallaqa kun keeti namichi koofiyaa darbe ከብየ ቡልቹ ጅሩ ይሳዛሬ የኢኔ ልጆች ሚትርክሾ ልጆች ሚልዮ ልጆች የሸይጣን ልጆች ገበሄቱ አቦ ሳይሮስ ረቢጂ ገቲ ከፈለ ረቢጂ አከቢት ከነኑ ጎት ሶ አከሲ ጎደን አመሸኮቲ መንዘራቱን ታካኒ ሲንዱበት ቪዲዮ ወራበኒ ሀርካ ቀበን ይገለ አመንቲ ሙስሊማቲ ማሬ ሙስሊማቲ ሲንጀ ወላሂ ንክጅበን amanti muslimatan inni wata ka gode muslimni kan buqisu jiru kanami ummanni arsi ka buqo jiru kun bar dibbarra dibbatti ummata muslimati sigale ummanni hararge kan koridara jani buqisu jiran kun bar ummata dibbarra dibbatti ummata muslimati bar oso sheekotin tun isa bira kabaja qabatte ummata kana kabaja qaba sigale ummata kana kabaja qaba so sheekoti manzara akasi maallaqa mana guutuu kana agarsiisanii sheekotiin albaatiin mudawwar kana balleessiteeti viidiyoo irraa waraabe sheeytaantichi taa'e so nama hunda akkas godheeti fixe jechuudha saniifu namni magabbee sagalee naa ta'a gabbee maarree naa ta'a jettayyoo sheekka abbutaa miskiintichuma keessan kana ta'a dafqaan bula maallaqa miliyoona yoo daraaddaranii itti naajaman xiqqoon xiyyaa'u nageessi rabbiin imaana kana na guute hoggi ambitii qurxii nyaattus anshiru matiyyaa nyaaddaa jechuudha saba xiyyaa wajji soo saniifu garjara kana fa'aatu gartee ganaa nuu dubbachuu ta'a isaan gana gabbahanii waraana lallabuu ta'an yoo sheekotiin manzaraa gabbaatee deemaa duulaa halaaliin jenne mujrimticha jalatti qabiinaa taa'inati akkanuma qabiinaa taa'e amma mazmuuriin gayyaate galaanoo jechisiisee farshoo qubs amma tatti aantu sheekoti manzaraati gabbateeti afaan arabaa kana bar hadiisa da'iifaa fi maarree mitirkishoo abdallaa ibnu maarree mitirkishoo je'eemii gaafa kana takbiir siinjaa sigal hadiisa dur da'iifa jennee nuti darbe soo saniifu ummanni keenya numaa xixiqqoo kanaatu gartee sagalee isinii ta'uu jira sagalee teenya tanallee dhagaa fudhadha waan isin fayyadaati wanni nuti dubbachuu jirru waan isin fayyada waa takka wanni isinirraa barbaannu wanni isinirraa eeggannu jirtu milkiitee isan qofa isinirraa barbaannu duuti akka isinirraa dhaabbattu qofa barbaannu buqqoon akka isinirraa dhaabbattu qofa barbaannu akka isin gammaddanii kana ma jiraattan qofa barbaanna gooliin teenya takkittu matana abalu aangoo qabsiifnaa miti gooliin teenya sigala sheeytaantichi kunuu yoo ummata keenya irraa du'a dhaabee hayyoota facaase kanaan marihate woboo wajji taa'ee haasee woboon maaliif Tanzaaniyaa dhayte nagee barbaaduufi lubbuu isii qabsiifte osoon hoogganaa tokko qofan ta'in hoogganaa fi itti aanaan hoogganalleen maaliif lubbuu isaanii qabsiisanii Tanzaaniyaa dhaqan nageenya barbaadaa Oromoon hangam takka nama akka nagee jaalatu Jawar Mahammad kan hidhee namichi kun irra deemee akkas godhe mana hidhaati gabbaana dhaabbadha meeni mari'annaa dhaabbadha maaliif jaan nagee barbaada silaa osoo kuma mana hidhaati bee ummata akkasitti aaree du'a hacaaluutiin aaree inni hidhamuun aaree baqqalaan hidhamuun aaree ummata aariin akkasi guutame san osoo hoggume mana hidhaati gabbahu hoggii tuurii thank you jee as keessa deemu kaala faajee osoo namni tokko lafannee hafa hinafuu jechuu meedhaapha waan dhufurra waan baduu turra guddoo jechuu fi hayyoonni keenya nagaya jaalalaa fi akkasi ciniinnatanii sheeyxaana kana jalatti wannata ummata dhumu jiru ummata buqqa'u jiru ummata gudeedamu jiru kan inni nuu ragaa ba'e osoo kaan wallaga godhe beeytanii osoo kaan itti wallaga fixe beeytanii osoo kaan itti wallaga gudeechise beeytanii kati kiraa hin dubbattan jeesi inni nuu paarlama irra taa'ee ragaa ba'e hayyoonni keenya kana hunda osoon harkanii
أصوم بيخني سيجل خدوه دوه خبوكي بوكي ميدا لوتا رفو أجيفنو لوتا رفو أبدي هاتانو جاني ميدا أبا جاني تدبني يجو وان سراو ميتو سيجل وان سراو ميتو nuti khadannee xiqqaa guddaan khadannee yaaboo Oromoo tara dhageeffadhu yaaboo Oromoo Itoophiyaa keessa gartee dubbeen kee nagaa qabaachuu qabdi beeziin tee bakka ati irraa dhufte tun si jaalachuu qabdi si deeggaruu qabdi si wajji hiriiruu qabdi rabbi sodaadhu ummata kana dhageeffadhu yoo ummata kana hin dhageenye booda hallayya seenta khadannee mee gaafii ummata kanallee takkallee taatu mee takkuma deebisi gaafii tirarraanii si deeggarru kunootun deebite ta afaan federaalaa isinii deebite ta finfinnee eeggadha ta daan maarree eeggadha jennee kadhannee dadhabne boodarra Oromoo marra gattaa'e jechuudha abbaa gadaara shanu hacaaluu jeesuun beekaa Oromoo ari'uun lammallee if jala ari'uun jaawar maammatii hidhatte ol kuchiisu sigal ha dubbate hunda shanee ilaalcha biroo qabdan ol guuruu eegalee bakka kunin sirraawu nama sirraawu miti kana cabsuu malee qaceelchuun hin danda'amu jennee murteessinee gabbaane saniifu tanaafi nu dhageeffadhaa isiniin jenna waan birootii keessa isii sirri beena waan kana keessa gargalchineeti amma namoonni gariin namicha kana fa'aatu Oromoo maa wajjin hin mari'anne sheeyxaana wajji mari'attee biyya tamtu jaaramame nama dhiiga namaa malee hin jiraanne sangubbaadhaan nama Itoophiyaa tana qabdii qabsiisee lolu jiru Arab Emirates qabdii guutuu fudhattee jirti anaarraa isiniin himne dubbii baale dubbii bishooftuun gurguramuu tanaarraa isiniin himne gaafa san akka ofluu turtan arra arkitanii jirtanii saniifu ummanni keenya if qopheessuu qabdanii lolli amma adeemu yoo dhufellee lola laafaan ta'u Oromoon lolli kun nallaalatu jettee waboo ifiitii wajjiin hiriiruun dirqama siiti hayyoota ifii dhageeffachuun dirqama siiti yoo wal hin dhageeffanne yoo wal jala yaane bu'aan nuti fiduu teenyu hin jirtu ammaas akkana lafaanee waya baluun na shawwade tashawwadaallee hin jiru ganaa kanaa booda hayyoonni keenyallee wayni shawwadame way maarree keenyaan seetti kennee wanni kana jaamtu hin jirtu kanaa booda ammumarraa irra dalaguu qabdanii ammumarraa aliif jettanii ummata qaallichi kun diige jaaru qabeenya Oromiyaa kan namichi kun caccabsee biyya ala guuru jiru kana dhoorkisiisu humnatti qabsoo teenya humna jijjiiraa deemuun yeroon isaa ammaa yeroon isaa ammaa raayyaan ittisa biyyalleen ijoolleen barra Amaaraa fannoo dhukaasutti hin jirtu keessattuu milishaan qaallichi kun ifii xayyaara fudhatee kutaa xayyaara bitatee taa'u jira qophaa'e yoo akkam rabbi garaa laaffisee zinnaash fudhata zinnaash illee waan barbaadu natti hin fakkaatu yoo akkam rabbi garaa laaffisee zinnaash kan inni baqannaa jee isii qofa mariisisaa milishaa ati namni si mariisisu hin jiru abbaa gandaa ati namni si mariisisu hin jiru abbaa aanaa namni si mariisisu hin jiru ummata kana keessatti hafta ummata kana keessatti hafta ummata kana wajji jiraatta ummata kana madeessin qawween tee ummata kanatti garagaluun qabdu qawwee tee ummata kanarraa ol qabu qabda sigale qawwee tee ummata kanarraa ol qabu qabda obboleeyyan keeti wajji dhalatte wajji guddatte yaa milishaa yaa dhiitee qofa sigale wayin akkana seen hin taatu sitti iyyuu jira abiyyi biyya siyaasaan bulchan siyaasaan isaa horoqooytee ajooytee jirti diinagdeen isaa burkutooyteeti doktarrii waan nyaadhuun dhabe jee hiriira bahu jiraan siin jee biyyi inni itti fufee bulchuu danda'u hin jirtu haga ammaatu aangorra turuu kan inni danda'eef dadhabina mooraa qabsaa'otaatiin facaatii mooraa qabsaa'otaatiin mooraan sun amma walitti ijaaramtee walitti ittitaa jirti
gaafas namichi ni baafata gaafa dubbiin dhumatti yaa milishaa ati harritti baafattu hin jirtu yaa ministeera ati harritti baafattu hin jirtu yaa bulchaa godinaa bulchaa aanaa harri ati itti baafattu hin jirtu ummanni arra ati manarra diidu kun ummanni arra gartee gibiraan ati gidirsitu kun ummanni buusii milishaatiin ati gidirsitu kun ummanni kun boruu ilkeensi nyaata arra guyyaa aangoo qabdutti guyyaa yeroo qabdutti ummata kee cinaa dhaabbadhu ummata keetii wajjin dhaabbadhu sirna baduu deemu sirna aduun itti dhiite sirna gartee akka maammeen baanu biyya bachoo maraataa nyaate godhe sirna kanaa wajjin hin badin mangistuu Hayilamaariyaam yaadadhu warri isaa wajji nama dhiituu ture warri isaa wajji nama hidhuu ture warri isaa wajji nama buqqisuu ture warri isaa wajji toorchi nama godhuu ture hundinuu arra mana hidhaa jiran inni Zimbabwee keessa bashannanu jira sheeyxaanticha kana karaan isaa kanuma warri wayyaanee wajji nama godhuu ture hayyoota keenyaan rabbiin seef godhe arra opiidiyoo arra gartee ummata kana nama godhu jirtu ana saniifu milishaan keenya abbaa gandaa keenya bulchaa aanaa keenya bulchaa godinaa keenya ilmaan keeysan gosa teeysan lammii teeysan niif yaada harri isin namicha kana wajji dhaytan hin jirtu namicha kana aduun itti dhiitee jirti kharayyuun lafaatti ka'ee jira diploomaasiin isaa qoftee jirti arra Jabuutii xiqqoo santu sigale Jabuutii xiqqoo santu gartee Itoophiyaatti hanjamaa godhaa jira Jabuutii xiqqoo saniifu lolli galaana diimaa keenyaa miti nuti kaayyoon teenya nagaya buusuu ilmaan miskiinaa lubbuu isaanii baraaruu informeeshina jiru isiniin gayu fudhadha sheer godhadha waliin gaggaya kun sheekka abbutaati hanga yerootti aantu wali jechaanu nagaan naa jiraadha baay'ee isin